Nabiyyii xumura ambiyoota irraa dhufeeti. Walaakinnahu sayyidu waladi Aadam salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Hangafaaf dura taa'aa ilma namaati. Wa nahnu ummanni Nabi Muhammad nullee aakhirul umam ummata xumura addunyaa irratti dhufeedha. Wa anna alqiyaamata laa mahaala sataquumu ala haadhihi al-umma. Qiyaamaan shakkii tokko malee ummata kanarratti mudachuuf deemti. Waan ummata xumura addunyaa kanaa taaneef wanti an sagantaa kana dubbachuuf isiniif himuuf filadheef beekumsa itti qabaaf yookiin dandeettii ibsa isaa danda'aaf osoo hin taane waa hedduu as keessatti arkeeti. Inni jalqabaa wanti sagantaa kan adda godhu heddumina Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam heddummeessanii ichimsanii irratti cimsanii waa'ee isaa ummata yaadachiisaa turaniif. Teessuma tokko hin teenye, waraana tokko hin deemne, ji'a tokko hin xumurre, illaa wadhakara fiihi amra saa'a wa alaamaatahaa. Dubbii qiyaamaatiin mallattoolee isiin dhihaachuu dubbatan malee hin dhiifne Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkuma hadiisa keessatti hadiisa dheeraa Jibriil gaafa kaan jaa'a min as-samaa jaa'a amiinu al-ard amiinu as-samaa ila amiini al-ard Jibriil sayyidu al-malaa'ika Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidu bani al-bashar jaa'a ilayhi sallallahu alayhi wasallam. Rasuula Rabbii dhufee Jibriil gaaf tokko tiisee baadiyaa fakkaatu. Uffanni inni uffatu adii, rifeensi isaa gurraacha. Jaa'a hattaa jalasa cinda nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Dhufee Rasuula Rabbii bira taa'e. Harka isaa ofirra kaa'ee fasa'ala nabiyya akhbirnii anil islaam. Islaamummaa irraa naa himi jedhee Rasuula Rabbiitiin. فأخبره النبي بما فيها وأن إسلام من قبض أركان همري. ثم قال أخبرني عن الإيمان إيمان الرالنا همجي. فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم اتهم. ثم قال أخبرني عن الإحسان إحسان الرنا همجي. فأخبره صلى الله عليه وسلم وحدثه اتهم الرسول ربي. ثم قال تمر رتبوتان أنديم فأسا. فقال أخبرني عن الساعة ويا قيامة رنا همجي. جتشون متى تقوم الساعة قيامة يوم مدد تمر الدنيا كنا جارا كم بودتا جاء كم كيس وقا كم كيس أكم مدتنا همجي. رسول ربي عليه الصلاة والسلام كي أني قافي كان رت ديبي رت أتين نقافتو أنين ديبي سي كن جت أتي أبدت اللي والكتان بين من تلجؤ رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ثم قال أكستانان إرجع قيا إسين بوت جرى إسين كيس مدت سين همني ولكن سأخبرك عن علاماتها أو أشراطها. ملتولي قيا سن إحد شوسي في مجري ملتولي همني في رسول ربي أسرع وانتي فؤتشو بربادي. جبريل جاء من السماء إلى الأرض وانت جبريل أفيف وجد الرسول ولا معني وانت جبريل أفيف دبيك يا ماسن صحابتك سنت دميسو دبي قد تشدتشي كان مدتشو ديموسا الدنيا عالم هي إن كان مدتشو ديم تأمر الدنيا كان الرت أرجمه في ديم كصحابان إما كان الرت إتشم سنين محمد قافتني كانت صحابة دميسو بفكاتة جدا ولا معني يتهمن إني برو دبين كن دبيتش ما تهو قافتك صحبتك توكل. صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر قافتك نبي محمد صلاة صبحي فجري صلاة جنمان صلاتني. ثم صعد المنبر منبر قباء الماء فخطبنا بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم أدو أجائبا قباس قرقدات كنتهما حتى حضرت الظهر هذا ظهر جيت فنزل من المنبر منبر قبا قبؤني فصلى بنا الظهر وسهاسها ظهر جهير قبؤني ظهر صلاتني. ثم صعد المنبر مثال جرونا كان أكسمت التفوفني أتشقبت ديبيا. فخطبنا صلى الله عليه وسلم نتهم جئت بأجائبه حتى حضرت العصر حق صلاة عصر قوت ثم نزل من المنبر فصلى بنا العصر منبر الرقب أني عصرين صلاة سلام بافتني كأنا ملي هنبان بقنان هفورا فؤا ثم صعد المنبر أمس منبر قبا فخطبنا صلى الله عليه وسلم نقا في رحمن ربي إرها جرأته فارو ملائكة قرقودة إسرتها أنقلأوا نتهما نتأذي دبي حتى حضرت صلاة المغرب حق صلاة المغرب أرفت ثم صعد ثم نزل من المنبر منبر قبا قبوأ دبي قنام صبي ويتبيفتم باتو حق بيفتو اللي تطنو هي من كيستي وان دنياتنا قبت إسان درا دبري مدته هند لفنوكا وانتج أف دراف مدتشو ديموس الدنيا تنا قبت دبتن فأعلمنا أحفظنا الربيكان كين نقافة سيرو سنتي نما دبينا محمد قاف سنجلا سمقبتيك أيبتي لجلا دبي شكين كم دبي دقنقران كم دبي والكيس أهون كم قل قلوا ربي برافو أن دبت رسول الله دبيك يا صلى الله عليه وسلم دبين كن دبيك ما تهورا صحابة رسول ربي للجزء دبين على ما قيامة تمر الدنيا قفتك صحابة والجاني تتأجر الرجال المنما الربريدا المنما الرجوتني الرجوتما المنما ديما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم برأنيت ماذا تذكرون؟ ما لها سهد جرتن جلني رسول الله. قالوا يا رسول الله نذكر الساعة نذكر الساعة دبي قياك يا ما تمر الدنيا سهد جرنا جلني. فقال أكس جلني رسول ربي إنها قيامان همبوت الدنيا كن ديقم ديقمين سإسادرة هجا ملتوكر أن أرجتنت ملتوكرنن فذكر ملتولي كرنا ويتلكاه إيجلا تكفى الدخاء أرى قدج أرديك نقوتج إني مدة مالي أرى قدج والدجال نمتج بلوكا الجساب الله دجال كإلما لما جلسوا هنقبعوت وخروج يأجوج ومأجوج راشيا كيست متأكم يأجوج ومأجوج هنگا جري بياني دتشي كان بلسن الدمين إساني إرى إن التئان ونزول عيسى نبي الله عيسى عليه السلام يسوس كريستوس حق إني بؤدي لن تقوم الساعة قياما هنبوت دنيا كن انتيقا تموري دتشي كان مدته وثلاثة خسوف شتانسا غرغدا دتشي كان مدته الدنيا الرابية سدي خصف بالمشرق قربها كانت مدته شتانسا قدتش قربها مدته وخصف بالمغرب شتانسا دتشين شتو قربها كانت مدته وخصف بجزيرة العرب دتشي بي أربا كيستي شتينسا قدتش دتشين شتو حنقا مدته وآخر ذلك إني أما أندر دبة مسجل إني كرنفف إني تمرا دتشي كان الرمل أتملتون دنيان كن ديقمو نار تخرج من قعر عدن عدن إبدا قدتش عدن يمن كيسا قباسة بروت من حضرموت حضرموت الراب وبهيبه يسوق الناس وفي رواية تطرد الناس إلى محشرهم إلى الشام دمشق شام قال شامي تتي المنما الدنيا قوتو ولتي أوفيها جتي باستي لن تقوم الساعة قياما هموت الرسول ربي عليه الصلاة والسلام دبتشي كن دبتشي ما تهورا ربي ندي بسي قرآن كيستي أتى أمر الله دبي ربي رفتجني هن رفنجني رفتجتشون. Akka waan dhufeetti jala sararuu kenna jedhan ulamaa. وأن الساعة آتية لا ريب فيها قيامان هن أفتي شكي تكون قفو الدنيا كن هندي كم وأن الله يبعث من في القبور ورر ميك أبريك إسجر ربي يجل جيرك قلت ربي قفتكم كاس إن كاس ربي قفتكم جل ربي سبحانه وتعالى سجنتا كان وانت في لفتك جبيننا قدنا بالكنا سجنتانكم قبرتكم إني لما فا قرنتاني والرجال اللي بالرجال اللي الدنيا قم إساء دكانيس كتاب سموه في إلا سموه إساء قلقلويتو دكانويتو دكان الكنيج على دكانا وسن الراولتي قوري ملك اتين أرقتشوف بيكا انتاني قرو بيكم تيقب الدنيا رتي بيكم تي أرقتشوف ملك دولار الدنيا رتي سسابتشوف كيجيب اتماكي وان قرآن كيس انجر وان حديث رسول ربي كيس تندبن ولتي أسبوري كتابة متأنسي hedduu isaanillee isinitti agarsiisuuf yoo kana jedhu har'a namni intarneeta gubbaa seenu YouTube, Facebook, miidiyaawwan sooshaal miidiyaa, miidiyaa hawaasummaa kana gubbaa itti baatan rakkoon tokko biyya tokko itti mudatu addunyaan tun diigamuuf jedha. Dogongora. Fakkeenyaaf bara 2020 keessa jirra. Waggaa 5 dura akka gabaasa garii miidiyaan gariin gabaasutti Awustiraaliyaan waggaa 5 booda dhukkubni tokko dachee kana mudata jedha. Dhukkubni kun ilma namaan fixa. Bineensota bosona keessa jiranillee hin fixa. Bara 2020 keessa jiru kana baala. Achi booda bosonnillee hin dhuma dacheen kun guutuun bara 2040 addunyaan hin diigamti jedha Awustiraaliyaa. Jechuun kun dogongora. Kijiba sababni isaa dhukkubni dhufe har'a bara 2020 keessa jiru koroona. Dhufeetiin har'a dachee kana guutuu hargufaa jira. Garuu bosonni hin dhumu, bosonni hin diigama jedhan, biqiltuun duniyaarraa dhuma jedhan. Garuu yeroo ammaatti sababa namni gara manaa deebi'eef, warshaan gurguddaan, meeshootiin gurguddaan addunyaa dhaabateef qulqullina qilleensaatii fi qulqullina bosona biqiltuun bineensonni hafuura baafataa jiran. Dachaa dubbii wal diigu waan ta'eef soba ta'uu beeka. Hedduun namaa asiin duras faranjiin xumura addunyaa kanaa bara 2013 jedhanii himanii turan. Garuu har'a galanni kan Rabbiiti bara 2020 keessa jira. Hin diigamne addunyaan. Warroota islaamummaatti of waamu, islaamummaatti of maxxansu keessaa gariin kitaaba barreessee jira. Fakkeenya Sa'iid Ayyuub kitaaba tokko keessatti Ashraaxu Saa'a jedhee kitaaba san barreesse. Achi keessatti waan jedhee murteesse. أن المهدي المنتظر مهدي آخر الزمان إن بهجنني رسول ربي دبة سن هو صدام حسين. صدام حسين صدام حسين الرئيس العراقي الأسبق موتما دراني بعراق كيستي بلشاتو كاكم توقف إبا فريد ديدمي ترب 10 ذي الهجة كيس بيا عيدا فني فمئجفة جتشون أكل كوبس أوروبا تباركم أنا ما تربة كيس دري مهدين إني جدو كان كإني كتاب قبب الرئيس كان نبي محمد جدًا سن دبير رامي تشيره مهدين آخر الزمان رسول ربهم بها جدًا صدام حسين جدهم سبحان الله هذا كذب وافتراء على الله وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم كل كذب. جمال محمد أمين جمال كتاب إساكي ستي أسرار الساعة إجتي قيامة إجتي ويا قيامة جدي كتابة كبرس أجتي ستي أن الدجال دجال يوبه يعطى الرئاسة في إيران. إيران كيستي أنغو أرغتي أتشي كيستي درا درسو موتما إساب الكيفتي جبيفتي بايجبي بودر دجالين سن آية الله جوربر تاشوف نمتتشجر أمو جئتين مرتيسي إني أكدو إتريجرا أين الدجال دجالين إني بانوري متري كناف كجيبوت أتدا وأن ربي في رسول ربي هنمين تقول الدنيا رتهم مدة جدنيهما ittiin beekumtii argachuuf mallaqa ittiin nyaatuuf jecha kitaabban akkanaa barreessanii warra facaasan hedduu of eeggannoo akka goonu maddi nuti ghaybaa irraa fudhannu maddi nuti ilmii guyyaa qiyaamaa kana irraa fudhannu alqur'aanu wassunna qur'aanaa fi hadiisa rasuula rabbii qofa akka ta'e garsiisuudhaaf. Inni sadaffaa sagantaa kana wanti filadheef أكثر العلماء والدعاة نسوا هذا الأمر العظيم الجليل الجميل دبي قدها جنجه كنا علماء هدون دعاة وروانا ما هم وروانا ما برسيس وانا ما تقرسيس هدون إما كان دقت لي جرا هدو خطبة يلقيس. Kutubaa hedduu keessatti Dajjaalin hin dhageettu. Ya'juuju Ma'juuj hin dhageettu. Subhaanallah. Dubbii ofii keessa jiru. Haguugamnee marfamnee alaamaa qiyaamaa qixxee jirru wajjin dubbii hagana gahu ulamaa'ni dagachuu, dubbii hagana gahu du'aatinni dagachuu. Lan taraa min attilfaas walaa min al'idaa'a. Reediyoo irraan, televizyiina irraan dubbii kana agartu. Kitaabban hedduun bahus mata duree birooti. Daawaan godhamu mata duree birooti. Dubbii hagana gahu dagatamuun isaas ummata kana gara waan guddaatti akka oofaa jiru, dogongora guddaa keessa akka buusaa jiru. Rasuulli Rabbii wanti dubbii kan himanniif of eeggannoofi nuti of haa eegnuufi bara kana. Musiibaan Rasuulli Rabbii himan alaamaa qiyaamaa argamuun isii laa shakka. Laa shakka. Garuu dubbii san jala akkamitti akka mali'nu wanti Rasuulli Rabbii himaniif akkatti of eegnu. Yoo har'a ulamaa'ni gurguddaan dhimma hagana gahu dubbachuu dhabee harka maratee taa'u, ummanni waan beeyne garam akka deemu tilmaamuun nama dhiba. Kanaafis ulamaa keenya du'aata gurguddaa qabnu dhimma kanas ummata akka bayaansitanii ifa gootanii nama barsiiftan, ijoollerraa qabee haga manguddootitti akka qaraatiitti akka darsiisitti masjida keessatti dhimmi kun dhimma amma cimaa harkaanu qabu waan ta'eef ulamaa'nis irratti xiyyeeffatanii akka barsiisan yaadachiisuuf. Kanaaf sagantaa kana filadhe. Rabbiin waan nu dubbanne, waan nu haasofnu dogongora keessan buusin, karaa isaarraa, kitaaba isaarraa, kalaama isaarraa Rabbiin harkaan maysin subhaanahu wa ta'ala.